Abbaan ilma ofii, sirbi ilmaa san keessaa immoo ilma kee ka bakka ga'uun beeytaati. Sirba kana yeroo durumarra istiidiyoo seenu hagana deema jedhee yaadne malee akka inni sadarkaa guddaa deemuun beeka. Sababnis amma sirboonni jiran wal fafakkaatoodha yookiin riitimii tokko ta'uu danda'anii, gurri uummataa immoo waan haaraa barbaada. Aadaan Oromoo kun godinaalee akkuma bal'inaa fi baay'ina uummataatii fi bal'ina lafaa qabutti aadaa baay'ee qaba. Waan haaraa yoo fidde, waan dhama qabu, walaloo isaa, yeedaloon isaa yeroo bareedaa ta'e uummata biratti fudhataman argata. Isa san ta'uuf garuu baasii guddaa si baasisiisa. Ani waan ammati jetteef kiliippii isaa argiteerta, production sadii waraabee waan quality qabu. Isa kanaaf 1.2 miliyoona itti baase. Gaafa kana baasu uummanni kiyya nan gatu, waan bareeda dalagaa, uummannis dhageeffachuu baatu seenaaf dhaloota dhufuuf hin ta'a jedheetiin dalage. Kanaafuu immoo nuti wallistoonni uummanni waan bareedaa dalagnee yeroo uummanni akkanatti nu simatu hojii lammataatiif nu kakkaasaa jechuudha. Sirba kana keessatti bu'aa bahii jechuun walaloo feedaloo nama waliin dalagnee, Addunyaa jedhama, mucaa jabaa lafaa dhufu, isa dalagee deebi'eetiin immoo haala waraabbii isaa Finfinnee keessatti shubbistoota ijoollee Sabbataa Baandii Aleeks, guruppii ijoollee Aleeks jira, Alamaayyoo jedhama, nama 30 fayyadamni, kaffaltii isaanii, uffata isaanii, deebi'eetiin asii kaanii jila Laangannoo irratti, jila Sikkoo Mandoo, sirna gadaa achirra dhaynee waraabne, challenge guddaadha keessa dabarree immoo san keessa taree uummanni har'a yoo waan kana akkanatti naa simatee naa fudhatu baay'ee baay'ee tokko itti gammada jechuudha. Ayyee, baay'ee ulfaadhu, baga milkoofte jenna. Kaamolee waaressanii buna wal waamaa ollaa fi firrinii jettee. Ciisa boraatti tolchaa wal jala seenna cimee qorrinii. Feetu dhaddoo dhattee, feeta ginna dagalee dabsitee, ejjattu deemsa toltaa kaamu walaabu Arsii maddi kee jedha. Mee sagalee nu jedhe, mee sagalee makiilolee keenirraa nu jettaa wallee kana. Kaamolee waaressanii buna wal waamu ollaa firrinii. Ciisa boraati tolchaa wal jala seenna cimee qorrini, yuuba xaddoo dhayattee, feetu ginnaa dagalee dabsitee, ejjattu deemsa toltaa kaamoo walaabu Arsii madditee. Maalii bareenna akkanaa? Maalii bareenna akkanaa laalchatti daawwatanii warra ulfoo ulfinaa sanyii qadaabbatanii. Arsee arsoomni qorsaa, arsee sanduuqa obsaa, harka fuudhi bulloo loo hedduu faashollisaa jedha. Baay'ee galatoome, baay'ee namatti tola, ulfaadhu. Kaamola jechuun dubartiin lama, kaamettii fi boseettutu jira akka aadaa Oromootti. Isa keessaa immoo gara akka aadaa Arsiitti kaamettii san gaafa maqaa isii maqaa bareeda yoo waamuu barbaadde kaamole jettaan jechuudha. Isiin sun tawaa hundaan guututi. Guutu wanni hundi, dhaabbin isii, hojii isii, waan isiin dalagdu, wanni isiin gootu hundi guutuudha jechuudha. Boseettiin immoo namni hir'ina hin dhabu, intaluma waa hir'ina wayii qabdu yookiin laafina wayii qabdu akkas jechuudha. Tana lamaanii san keessaa ta'amma nu faarsine kaamole. Kaamolee tam ta warra ulfoo ulfinaa, warra aadaa beeku, warra seenaa beeku, warra safuu beeku, warra hooda beeku, intala warra sanii jechuudha ka faarsine. Intala Oromoo taate, intala Arsee faarsine. Arsiin kun immoo maqaa namaati. Ani amma Arsii yoo ta'e, Arsiin kun gosa qaba. Gosti tiyya Adamoonyee, gosti deemee Wacaaletti gala. Wacaalee ka Arseeti. Arse ka Baarintuuti, Baarintu ka Oromooti, Oromoon nu tokko. Isa san keessan biqilee bahee jechuudha. Anumti kun amma wallee kee kanaan duraa ijoollee taatee ati sirbituu nin deema Walloo, ka'een deema karaa Walloo ka jedhu sana gaafan ilaalu, nama Wallootiin si sa'aa turee, aadaa sana bareechitee taphattee, waan keessatti guddatte, waan keessaa dhalatte fakkaatta. Namoonni hedduun ana Walloo na se'anii, Walloo ani Walloomas maaliif jennaan Walloo santu dhiiga kiyya. Kunniin immoo Karrayyuu jedhanii, ani bakki dhaloota kiyyaa Arsiidha. Diidaa jechuudha. Adaamarraa kaluu Adaama jala jirra, gara Mataaraa kana yoo deemte akkas gadi gorta, Martii jedhama. Adaamatti dhiyeenya qabna. Adaamatti guddadhe. Sababni ani Walloo sanis akkasitti fakkeessee sirbuu danda'eef, ani yeroo duraatii fi baandii Jiituu keessa dalagaa ture yeroo elementary baradhu jechuudha. Gumii Afaan Oromoo keessaa hawwisoo Jiituu seeni. Jiituu jechuun Adaamatti dhaabanne, miti mootummatu nu dhaabe, wallistoota baay'ee achi keessa ture. Achi booda gara hawwisoo Odaa Nabii seene, godina Shawaa Bahaa jechuudha, Adaamamatti. San booda. Booda waltajjii irratti osoo sirbuu Awwal Usmaan na argee Roobaa Dhaabaa bira na fide jechuudha. Roobaa Dhaabaa kun Mulgeetaa Baataa jedhama. Inni kuni namoota wallistoota teenna bebbeekamoo, jaalatamoo, kabajamoo ta'an warra akka lubbuun hin jirre warra akka Eebbisaa Addunyaa Usmaayyoo, warra jiru immoo Daawitee Daagim, Hirphaa, Ilfinesh Qannoo, Umar Suleeman, Maamma Sheekaa, Kadir Sa'id Adam Haaruun nama seenan isaan ka'in tokko lamaa miti. Anamma akka tasaa waan na gaafatteefi malee sirbootuma nu amma isteejii irratti sirbinu kana kan namni gurraa dhageeffatu sirba babbareedaa akka Abbabaa Abbashuu san fa'aa isaan san isatu dalage. Saba biraatiifis isa dalage warra bebbeekamoo ta'an akkuma biyya kanaatti parsantii guddaa isa dalage namni riikardii isaa cabse hin jiru. Awwal argee achi na geesse isa bira isatu sirba san na dalaysiise jechuudha. Nin deemaa Walloo. Sababni an dalaguu danda'eef baandii keessa waggaa baay'ee waan tureef sagaleen kiyya qaramee jira jechuudha. Uumama irratti ati yoo baandii dalagde yookiin immoo muuziqaa tokko noottaasa yoo baratte akkaataa itti sirbitu waan fakkeessuu qabdu. Godina tokko anamma Wallaggas yoo sirbe, Komkommee sirbee, Geelloo sirbee, kan fedhe yoo sirbe, Shaggooyyee sirbee fakkeessuu danda'a. Sababnis ati aartii kana keessa turuu yookiin immoo baandii san dalaguu wantoota fidduu jira. Ija saniiti sababa saniif amma Haacaaluun Amboo dhalatee Jimma gaafa sirbu achitti dhalateeti miti. Fakkeenya guddaadha kun. Anilleen asitti dhaladhee achitti sirbee isa san obboleeyyan keenya isaan san obboleeyyan keenya waan ta'aniif nu hunduu immoo baandii keessa warra ture. Sababa saniif namni Walloo naan jedha malee Walloo miti. Sirboota koo immoo Walloo nin deemaa Walloo qofa osoo hin ta'in kaannin isin beekta dhiyaata sirba Karrayyuu jira. Walleewwan kee ka siyaasaa, ka warraaqsaa, kan jaalalaa, kan seenaa hedduu sirbiteerta. Albama duraa ka nin deemaa Walloon irra jiru 5-5 jedha ka gadhiise mana muuziqaa Elektiraati. Elektiraan kun akka biyya kanaatti tokkoffaadha. Sirboota kiyya jaalatee gadhiise jechuudha. Sirboota bebbeekamoo malee gadi hin dhiisu. San booddee immoo sirboota an qabsootti seene Yoonan Daareef saba koo sanyii koo Leenca galmii daggalaa deessee uummana galaala. Maastar pilaanii dura sirbe kana. Kaan immoo Oromiyaan tan Oromooti. Obbolaan abbaa Obseeti Oromiyaan tan Oromooti yaadatte dhiyaata. Obbolaan abbaa Obseeti Finfinnee tan Oromooti. Galtuun abbaadha Obseeti Oromiyaan tan Oromooti. Obbolaan abbaa Obseeti Finfinnee tan Oromooti. Koonnin barroo sirboota baay'eedha. San booddee immoo gara biyyaa bahee ture. Mee sirba Walloo sana nu yaadachiisme. Haa ta'u tola. Nin deemaa Walloo ka'een deema gara Walloo. Nin deemaa Walloo ka'een deema gara Walloo. Magaal koo yaadeera dammee magaaloo. Nin deemaa Walloo. Baay'ee galatoom. Sagaleen kee akkuma kan istuudiyootti jira. Baay'ee ulfaadhu nu yaadachiisuu keetiifi. Nin deemaa Walloo ka'ee deema gara Walloo. Magaaltoo yaadeera dammee magaaloo. Amma Ebroo isin amma uummatuma keenyatu akkana. Yeroo hedduu aartii kana keessatti miidhaan isin irra gahaa waa'ee sabaa sirbituu, quuqama jiru kaastuu, aadaa seenaa uummata kanaa gaafa hojjettan kan baratame artistoota Oromoo kanarra yeroo miidhaan ga'uu dhaga'aa turre mootummoota dhufaa darbaatiin. Si wanti si mudate jira akka biyyaa baateellee biyya Masrii akka turte fa'aa quba qabnaa wanti garasitti si geesse kun fa'aa maali? Walumaa gala bu'aa bahiin keessa dabarte maali aartii kana keessatti? Aartiin mataan isiitu qormaata. Achi keessatti immoo waan ati filattutu jira. Diraamaa dalaydee, asoosama dalaydee, baacoo dalaydee, sirbitee sirbuma keessattuu immoo ati filattutu jira. Sirba jaalalaatu jira, maaltu jira. Garuu gaafa sirba qabsootti seentu An gaafa sirba qabsootti seenu namni na ergate hin jiru. Fedhii kiyyaan quuqama uummata kiyyaa argee uummanni kiyya miidhame akkuma kolleejjii fixeen kolleejjii barsiisota Adaamaa ture erga achi ba'ee booda baandii dalagaa ani barnoota kiyyallee hin dhaabne. Gara kanatti gaafa seenu Walloo fa'aa dalagee yeroo san barattoota yuunivarsiitii qofatu hiriira fa'aa bayaa ture. Maastar pilaanii dura sirba san dalagee gaafa dalagu riiskii akka wantoonni gurguddaan narra ga'aniin beeka. Yeroo sanitti afaan Oromoo yoo walgeettee dubbatte rakkoodha. Sirba sirbuu miti jechuudha. Sirba san sirbee hidhamellee yoo nan daare saba koo sanyii gootaa leenca galmi daggalaa dheessee yoo mana galaa. Yoo nan daare saba koo sanyii gootaa leenca galmi daggalaa dheessee yoo mana galaa. Yoo nan daare saba koo sanyii gootaa leenca galmi daggalaa dheessee yoo mana galaa. Baala miila galatti. Tiiree rorrifamuun hanga yoomirree. Seenii falmadhu walaa waliyyaa qeerransa biyya gaafedhu sanuu viidiyoon dalageen. Wanni sun akka rakkina irraan ga'uun beeka. Hin hidhamee erga hidhamee boodan bahee qawwee na gaafatan qawwee achirra jiru eessaa fiddee maalii naan jedhanii yeroo san sirboonni Amaariffaa hedduutu bahe sirba iniinyaalee fokkirinyaa kan jedhu tokko fa'aa yaadadha. Suni afaan Oromoo suni fokkirinyinaa jedhee qabatee sirbe sun illee aadaa isaa ta'uu danda'a. Anilleen akka aadaatti sirbe malee siyaasas yoo ta'e immoo quuqama malee ani wanti tokko wanni jedhan jiru qawwellee namarraa fuudheen beeku akkasitti hin bahee erga bahee Oromiyaan tan Oromootii jedhe yeroo san hin arge akka jarris kufaa jiran jechuudha. Oromiyaan tan Oromootii gaafa jedhu akka dhuunfanni ammoo tan maastar pilaaniin ka'ee uummanni of beekeera jechuudha. Achi sirba saniin sirbee san booda koonsartii Dubaay ga'ee hin deebi'ee achi dirqamni natti kenname jechuudha. Nama 17 geennaa maqaan keenna warra yeroo san biyya bulchan sadarkaa guddarra jiran harka ga'ee achi booddee dirqamni natti kenname biyya kanaa ba'ee biyya jaaladhu ani biyyaa ba'uun jaaladhu hin ba'ee. Ba'ee Kaayiroo ture achirraa immoo Kanaadaa na ga'ee sanis erga deemuu ka'ee jijjiiramni dhufeennaan namni hundi galee jijjiirama saniin gara biyyaatti deebi'ee jechuudha. Biyyattis deebi'ee akkuma bara sanii qabsoma keessa nama ture ta'e jechuudha. Jireenyi qabsoo natti taate gaafa deebi'u. Isa san moo'achuuf immoo maaliin moo'adha? Walaloo feedaloon aartiin aadaaf seenan moo'adha jechuudha. Isa kana dalagaa ture waggaa erga galee kanuma dalagaa ture malee gabbayee akka namas waa gamaa gamana fiigee waanuma Oromiyaan tan Oromooti jennee jedhee anamma Oromiyaa keessaa Finfinneen tan Oromooti jedhee Finfinnee keessaa mana hin qabu maal hin qabu kiraa jiraadha. Kana jechuun immoo mooyatamuu osoo hin ta'in waan keessa jiraadhu sitti himaa jira malee mana kiraa keessa jiraachuun dadhabinas miti. Garuu biyya kalee faarsineef san keessaa waa tokko hin qabu. Uummanni kiyya immoo hin qaba. Uummata kiyya qabaachuu atu argiteerta. Waan uummanni ol na fuudheef waan uummanni kabaja natti godheef waan uummanni wayyoo manatti godheef naa bilbilte interview jechuudha. Fedhiin kiyya kaayyoon kiyya gammachuun kiyya isa kana. Ayyee baay'ee ulfaadhu amma namoonni carraata argatte kana gara biyya alaa kanatti godaanuu waan lamaaf dinagdeedhaan bayyanachuunifis haa ta'uu ofiis baraaramanii nageenyaan dhaqanii jiraachuufis namni carraa sana hin arganne iyyuu carraa sana eeggata taa'ee ati garuu carraa gara biyya sadaffaa fa'aa imaluu argattee fa'aa gara biyyaatti deebitee uummata kanaaf gumaachuuf kutannoo agarsiisuun kee waan guddaadha. Ergasii immoo aartiima kanarra jirtaa gara fuulduraatti fa'aa maal qabattee jirtaa wanta harkaa qabdu fa'aa. Ani aartimaaf uumamillee na fakkaate aartimarra jira akka kootti jechuudha. Aartirra jira. Amma hojii kanaan booda sirba tokko gadhiisaa san booda immoo albama xumuree jira. Isa xumure isaa waan bareedaa dhangaa bareedaa uummata kiyyaan ga'uuf godinoota Oromiyaa irraa haga ta'e babbareedaa dalagee jira. Sirba jaalalaas sirba quuqama qabanis dalagee jira. Waggaa gamma kana qabeenya ari'aa osoo hin ta'in aadaa kiyya barreessaa guddisaa ture ani waggaa 5 kana jechuudha. Istiidiyoo baheen beeku. Ammati Arsiitti dhalattee kan guddatte yoo ta'e aadaawwan iddoo garaagaraa gaafa weellistuu kan Walloos haa ta'uu kan Arsiis kan bakka garaagaraas sirriitti keessa beektee akka namni hin beekne akka hubatutti innumti keessa jiru iyyuu isa keessatti guddate caalaa iyyuu yeroo bareechitanii jechoota fiffilatamoo aadaa sana sirriitti yeroo wallee kee keessatti yeroo mul'istu argina. Kun hin cimuu? In fidda waan fiddutu jira akkaataa itti fiddutu jira amma dura sammuu kee kana wallisaa erga taate sammuu kee kana bal'iftee akka Oromootti an Oromoo kutaa hundaa anatu bakka bu'a jetta wallisaa mi'ati gaafa kana of argatta ani sirba Jimmaa sirbuuf sammuu kiyya keessa hin jira maal akka jedhan achitti haalli loqoda isaan itti fayyadaman akkaataa isaanii hattaa namantilleen wantoota san dura wanti isaa sii galuu qaba saayinsii waan sanii gaafa sii galee ati Oromummaa san immoo an bakka hundaatu bu'e yoo jette tokko yoo waan si dhibu jiraate nama walaloo feedaloo barreessu kan naannoo sanitti achitti dhalate ofitti dabalta. Isa san iyyuu namni tokko dhufee amma shaggooyyee dhufee yeroo naa kenne shaggooyyee san guutumaan guututti waan an ofii kiyyaatti dabalu jiraachuu danda'a. Nama lakkasii qaba. Akka Ali Birraa nama sirba tokko Dr. Gammachuun gaafa walaloo barreessuuf yeedaloo gaafa dalagu immoo inni waan walii mari'achaa dalagan tokkotu jira. Isa santu fiixa nama baasa malee kophamallee dalaydeen ta'u garuu sammuu kee bal'isuu qabda. Ani biyya ofiin jechuu qabda. Ani saba kana yoo hin jedhini bakka tokkotti yoo of qabdee of teessifte fiduu hin dandeettu. Aartiin kun sammuu keetirratti dalaguu qabda duraati. Yoo sammuu keetirratti hin dalagin siifuun dhufuun sirbas yoo jette. Ka biraa immoo baandii keessa turuun na fayyade. Sirboota wallistoota nu duraa sirbuun sii dhufa wantoota sii dhufutu jira jechuudha. Isa sanatti dhaabuun qabdu. Wallisaan wallisaa ta'ee jiraachuu qaba yeroo hundaa. Hayyee, dhumarratti amma wallee haaraa kanarratti akka baay'ee itti dhamaatan, akka itti dhamaate wayiitu irraa mul'ata. Qulqullina isaa, jechoota isaa, qabiyyee isaa, viidiyoo isaa gaafa laalan ammoo akkaataa namni itti kan kooti jedhee fudhate, akkaataa namni itti jaallate illee gaafa laaltu waan itti dhamaamee yeroo itti kennamee hojjetame fakkaata. Duraan maallaqa guddaa akka itti baasne natti himtee turte, haga 1.2 miliyoona naan jettee turte. Yeroo hagamii faasitti fudhatee bakka sana faa deemtanii sirriitti hojjettanii bakka aadaan sun jiru yeroo dheeraa sitti fudhate? Dhugaadha, yeroo dheeraa natti fudhate. Sababni inni yeroo dheeraa natti fudhatee fi horii kanaayyuu akka yaadetti gaafa dura Baale deemee dalaga jedhee natti hin tolle. Asumatti shubbistoota 30 gaafa nama hirmaachisee dalagee san booddee waan kana akkamitti naa galma gahuu danda'a? Walaloon kun viidiyoo mul'achuu qaba suuraadhaan. Viidiyoon gaafa mul'atu immoo hanqina jira. Asitti Finfinneetti fixuu hin danda'a. Shubbistoota kana erga ji'a 3 akkas dura dalagee fixee xumuree lafa kaa'ee osoo jiru, anumaa ijoollee shubbistoota Baalee jiran fa'aa waliin qabaa jiru akka haaraatti deemee achi dalaga jedhee wanni kun dhufee jechuudha. Sirni Arsee kun kan laangannootti. Isa saniif immoo production sadi qabadhee deemee waraabee gaafuma inni dhufu akka milkaa'u beeke. Walaloon barraa'ee, yeedaloon erga tole, muuziqaan erga dalagame, wanni waan achi keessaa viidiyoo san immoo rabbii walitti nu fidee isa saniin dalagee, erga dalagee booda immoo masteras nama beekamatu godhe. Viidiyoo illee ka editing, color ka dalage nama akka biyya tanaatti beekamaadha. Masteras ka godhe, muuziqaallee nama akka biyya tanaatti beekamaadha. Namni immoo sirbicha dalagee Biree Biraayit jedhama, mucaa cimaadha. Akkasi. Isa kana yoo gidee boonnee waa'ee boonne galma ga'uu hin dandeenyu, garuu wantoonni daddabalanii baay'ee wallisaa irratti rakkina uumamu. Walaloof ofii qopheessita moo? Gaafa sirba Gumaayyee yeroo ofii barreesse walalos yeedalos isa san evidence itti qaba. Google search yoo goote waa'ee Walloo, Walloo ilmaan meeqa qaba, Walloo Raayyaan ilmi isaa keessaa tokko akka ta'e narra duduulanii turan. Yeroo sanillee viidiyoo 300 oliin irratti dalagame ganna gara galchanii jechuudha. Raayyaan raayyumaa jennaan jechuudha. Raayyaa akkamitti raayyaa jettee sirbitaa keeniyummaa bittila ishaalim indee jechaa turanii viidiyoowwan isaanii jiranii warra narratti dalage jechuudha yeroo san. Isaan san qoradheeti ani wantoota san. Mee yeroo fakkeenyaaf ammaa kaarroyyee kaarroyyee jedhani yoo gara Walloo sirban, kaarroyyeen kun maali? Akkamitti kaarroyyee jechuu danda'a? Kaarroyyeen maali? Maaliif tirsa fincitee yookiin jenne, yookiin immoo maaliif garaadoo garaadoo jedhan odoo garaadooti? Gamana soo deebite qaama dalayne kana keessatti jechoota achi keessa jirantu jira. Jechoota uummata keessa jirantu jira. Isa san walitti finnee, keessattuu mucaan jabaan siin jedhu kun, addunyaan kun Baalirraa dhufee miraara koos isa dalage. Isatu wantoota hedduu fide jechuudha. Waan kana fiduuf namoota birallee hayyoota bilbillee gaafannee, namoota ciccimoo ta'an irratti mariisisne. Maaliif waan uummata boru burjaajiin uumni ta'uu qaba. Aadaan taphaa miti. Isa san akkasitti qorannee wanni jennee jechuudha. Kanaaf miidhagaa ta'ee bareedes amma turiinsa umrii keessallee finnee bara waan hin taane hin dalaynu, waan saba keenyaaf ta'uu ta'e malee waan hin taane hin dalaynu. Ayyee, artistii biroo yaada bal'aa nuuf laattee hojii kee irratti milkaa'isiin jenna, waan waliin haasofteef baay'ee ulfaadhu, galatoomi. Galatoomi, atilleen ulfaadhu. Ani dura isinirraa komii qabaayyuu ture, yeroo sirba wallee qabsoo dalagu sanis wanni isin komachaa tures immoo waan kiyya taataniif jechuudha. Isintu kiyyaa, anatu keessan mitiire. Sirrii. Har'a isinis na boonsitanii, galatoomaa ummata kiyya bal'aa kanaan jechuudha. Amma miidiyaa jiru hunda'u seente kaamole ummata akkanatti na simate kanaan immoo lafaa ka'ee galatoomaa, ulfaadhaa, hamilee naa taatanii hojii itti aanu akka bareedaa fiduuf xaarii koo ka waggaa 12 ol ta'u amma argee amma na argisiistanii, kanaafuu ulfaadhaa, horaa, galatoomaa naan jedhii. Namoota ciccimoo ta'an akka Afrikaatti aangoo qabantu waan kana share godhee, hayyoota bebbeekamotu share godhee, kana jechuun itti toleeti malee namni tokko lafaa ka'eeti miti. Aadaa keenya, duudhaa keenya sagalee bareedaa san deebisuu qabna. Horaa bulaa, deebanaa, galatoomaa isiniin jedha. Atis naaf jiraadhu, galatoomi obboleessa kiyya. Hojii biraatiin walitti deebina ammoo. Milkaayayyee, ulfaadhu. Tole tole. Si gaggaafatanii beeyta maqaa koonsiin nama gaafatanii soofu.